Hayyee, itti fufachuu dandeessan amma. Hayyee. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Sallallahu alaihi wa sallam. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم عن أبي هريرة رضي الله عنه، أبا هريرة odeeffame، Rabbiin dalagaa isaa gaggaarii isarraa haa jaallatu، أن رسول الله صلى الله عليه وسلم، ergamaan Rabbii، قال ni jedhe. حق المسلم على المسلم خمس. حق المسلم، haqni nama muslimaadha، على المسلم، nama muslimaa irratti، خمسة، waa shanii jedha. Namni muslimaa nama muslimaa irraa waa shan qaba jechuudha haqa. رد السلام. Inni tokkoffaa رد السلام، salaama deebisuudha. Wayta inni "السلام عليكم" sin jedhe "وعليكم السلام" jettee deebisuudhaaf ni jedha. وعيادة المريض. وعيادة، gaafatuudha je'a، المريض، dhukkubsataa muslimaa. Hogga inni dhukkubsate obboleessa kee deemtee gaafachuudha jechuudha. واتباع الجنائز. واتباع، hordofuudha، الجنائز، du'aa nama musliima tokko yoggaa boqote takka yoggaa du'e jala deemuudha jechuudha. Geggeessuu haga awwaalanitti, haga irra salaatanitti. وإجابة الدعوة. وإجابة، owwaatuudha jedha، الدعوة، waamicha isaa. Hogganni bakka khayrii tokkotti si waame owwaachuudhaa fi waan keessatti bid'aan hin dalagaminiin, moolinni wama waan hin dalagaminiin, wanni qur'aanaaf hadiisa faallessu waan hin dalagaminiin yogganni si waammate owwaachuudhaaf jedha. وتشميت العاطس. وتشميت، eebbisuudha takki gammachiisuudha، العاطس، nama haxxiffate، "يرحمك الله" jettee eebbisuudha waqtanii "الحمد لله" jedhe. متفق عليه. Bukhaariif Muslimtu gabaasa. عن أبي هريرة رضي الله عنه. Abaa Hureyraa odeeffannoo, Rabbiin dalagaa isaa gaggaarii isarraa haa jaallatu. أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال. أن رسول الله صلى الله عليه وسلم، ergamaan Allahaadha ni jedhe. من سلك طريقا. من سلك، namni seene ni jira، طريقا، karaa. يلتمس فيه علما. يلتمس، ka barbaadu jechuudha، فيه، karaa bu'uu sana keessatti، علما، beekumsa takka cilmii diinii. سهل الله له. سهل الله له، Allahaan isaaf laaffisa namticha cilmii barbaadaaf karaa bu'e sanaafi. به. Sababaa ilmii barbaaduuf karaa bu'uu isaatiin. طريقا إلى الجنة. Karaa gama jannataa inni ittiin deemu Rabbiin isaaf laaffisaa jedha. عن أبي هريرة رضي الله عنه. Abaa Hureyraa odeeffame, Rabbiin dalagaa isaa gaggaarii isarraa haa jaallatu. أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال. أن رسول الله صلى الله عليه وسلم، ergamaan Allah، قال ni jedhe. إن الله يقول يوم القيامة. إن الله، Allahani، يقول ni jedha، يوم القيامة، guyyaa qiyaamatatti, guyyaa xumuraa ni jedha. أين المتحابون بجلالي؟ أين، meerree takka eessa jiranii jedha، المتحابون، isaan wal jaallatan، بجلالي، sababa guddina kiyyaatiif, guddina kiyyaaf jecha isaan wal jaallatan eessa jiranii jedha Rabbi. اليوم أظلهم. اليوم، guyyaa har'aa، أظلهم، isaaniif gaaddiseessaa, isaaniif qabbana godhaa jedha. في ظلي. Gaaddisa kiyya keessatti, lakkii qabbana kiyya keessatti isaaniif gaaddiseessaa jee guyyaa gubbaan jabaattu sana. يوم لا ظل إلا ظلي. يوم، guyyaa، لا ظل، gaaddisni takkii qabbanni tokko hin jirre، إلا ظلي، gaaddisa kiyya malee. عن ابن عمر رضي الله عنهما. Abdallah ibn Umar irraa odeeffame, Rabbiin dalagaa isaa gaggaarii jara lamaan irraa haa jaallatu, Abdallaadhaaf Umar irraa. قال رسول الله صلى.